Har'a yaa hordoftoonni koo bargiti yaada jijjiirratanii gaarummaadhaan jiru. Hordoftoonni koo iddoo goggoranii miti bara waan itti fakkaate maa jijjiiramte kun jedhanii na dubbisa waan ta'eef har'a immoo nama tokko qofaa fi waa deebisaa. Isin ani akkan isinii isa beeka bara gina toon hubatimmaa yaadan taane barreessitaniidha maleedha. Har'a immoo tokko ishiitiifin koomantii kana dubbisaati deebisaaf jechuudha. Isheen nama akkamii seetan? Isheen nama naannoo kootiiti. Nama baay'ee gaa'ela kootti. Nama waan godhu dhabe. Garuu karaa ittiin yaada ishii ibsattu dhabde asiin naa barreessite. Garuu an ja'a duran ishii bare. Yeroon sangaan kennaa midhaan hin galcha jedhee waraqata wayas baase qabeenya wal qabdan sobdaa kan namaatiin of jajjaa jettee akkuma kanaa naa barreessite mata duree faana isiitti himu. Hashama hordoftoota koo kabajamtoota hundi keessan akkam jirtu ani nagaa kooti. Anis isinis ifama olii goonee gara keessanitti yaada tokko dhufeerra jechuudha. Koomantii kana akkuma argitanii dubbistanii jirtu. Har'a isarrattiin laadha jechuudha. Ani yaaduma maxifoodhaayyuu jechuun bakka ilaalchuu mantaaneyyuu hin qabanii. Banagaraachin ላይ hojiittis perfect, yaadattis perfect, dubbittis perfect. Na jibbita, na jaalattaa kallattiidha jechuudha. Isa kanaan na beeka. Garuu namarratti ammeenya tokko qabu. Namni yoo ammeenya natti dhufe baay'ee wajjin taaggaluun dhaqu achumatti qatti godhee dhaaba jechuudha. Malee fakkeenya akka mata duree samuuna kaasee haasaa minaamin gingini amalum koo keessayyuu hin jiru jechuudha. Sin barbaanne yookiin rakkina wayiitu jira taanaan qatti godheetuma dhaaba jechuudha. Waliin arginu chaw idimee guutuu malee inyuu nagootee na bira hin jiru. Har'a garuu intaltii kana gurbittii kana duudittii kana beektittii kana hin beeku. Garuu anummaa ishii beeka. Gin akka koomantii nuu kennitetti seenaa ilaala. Ishii fi bakka akkanattumaa nan beektu jetteetti yaada kennite. Maal jetta seetanii? Anaatu ka inaaffan afa'ee dubbadhe miti beeka. Maal qabda? Mana obboleessa Fayyisaa Nuguseetti galta jettee Nuguseen jedhamu kun obboleessa Fayyisaati. Kana jechuun gaa mana keenya jala jirti waan taate jechuudha. Karaa dugda duuba, karaa kushiinaa, karaa shintibeetiitiin. Yaani obboleessa Fayyisaa kan beektu manni nuti itti gallu kun kan obboleessa Fayyisaa ta'uu kan beektu kun as kushiinaa keenya jala jirti jechuudha. Baraagaa. Isin hin beektu reemma warra miidiyaa hin beektan isin waan itti jira akkaataa itti jira islaan hin dubbadhu beektu. Ishiin kun ofumaaf beekte jechuudha. Ishee kanaaf hin deebisuudhu as kootu. Koomantii deebifnaaf hin achumaan sapheetti. Ishii fumaan beeku jetteeti gizee lamaan arfan tokko koomantii na deddeebiste jechuudha. Har'a gurra kilachuu urrii hambiyyaan baatti si guutee qorqoradhuti kosittan waa hima. Hordoftoota koo karaa hammeenyatti fudhatina. Nama dubbiin gaariin maluuf dubbii gaarii. Nama hamaa deedhaaf. Garuu akka amantiitti hin eeyyamamu. Qaldiin ala yoo qaldii keessa kun akkan samuun haasa'u ta'een ala hin eeyyamamu. Garuu sagalee waaqayyoommoo isa siya baarii jalum ciisi jechuun dubbiin gargari. Karaa mirgaa yoo si kabale gara bitaatti qabi jechuun dubbiin gargari. Nama akka qacootti dhaabatee si qaca'u jalum ciisisiin jechuu miti. Waan ta'een tattaaffadhu jalaa ka'i. Waan ta'een jalaa ba'i jechuudha malee jechuudha hiikansaa. Yookiin immoo hiikaatti laadhuu jechuudha. Kottu si'a tokko hiikansii laadhaa sana booda amma sareettuu si galchu. Ammum sareettuu si galchee miti. Tarii koomantii kee daawwattoonni sila nattaaraniif dhugumsi'anii ilaalcha akkamii qabu laasa jedhuufan deebisuu dhufe malee siif deebisuun dhufe. Ati lakkoofsa keessayyuu naan jirtu ana. Si nama godhee si deebisuu dhufne. Garuu daawwattoota koo kabajeen isaanii deebisuu dhufe jechuudha. Ani manni kun bargit kan Fayyisaati. Kan Fayyisaa jechuun kan abbaa manaa kooti. Kan abbaa manaa koo jechuun koo jechuudha. Yeroo baay'ee isinitti meera. Kan koo asii miti manni. Manni kan koo Tullu Boolloo jechuun kanarraa daqiiqaa 30. Iddoo biraati immoo daqiiqaa 20. Iddoo sanaan qabaan jechuudha mana. Manan bitee ijaara. Birriin fudhachaa jira kiraa manaa. Manni irra jira.
kan itti galaa jirru kanum koo ta'ee kan Fayyisaati garuu. Kan Fayyisaa immoo isa ishiin ammaa mana maal qabdaa kan obboleessa Fayyisaatti galtaa mana namaatti galtaa naan jettu kana ani siinan deebisa. Ani isa seenaa warra Akaakayyuu Fayyisaatii kennamee warra Baabayyuu Fayyisaatii dhaalmaa obboleessa isaa argate kan warra argate haatee fidee hin beeku. Ani isa kan hin arge, kan hin bare, kan hin jaaladhe, kan itti heerume, kan hin dhufes keessa gale bara 2015 ji'a jaaffaa waan ta'eef እንደሚታዩት kuni guyyaa gaafa sargii an kabaja sargii millaashii nan yookiin dikkiseen an achiin bahe innasii dhufee na fudhate. Kuni ሁላችሁ የምታውቁት ነው kan gaa'ilaati. Kuni kan magaalaa dhaanamaa kennamu kompiitara keessa galee kan hin haqamne kan hin faaqamne. Kun guyyaa gaafa sargii eessabbaa fedhi jedhanii seera Oromoo taaqallacha seera Oromoo guutamee barreeffame jechuudha. Kuni guyyaa ilaalladha 2015 ji'a jaaffaa gaaf guyyaa 5 ture sargii keenya. Manni kun Walisoo keessa duwwaa 2 jira. Eshi jedha ka. Ani hordoftoota koo kabajee isaanii deebisa. Si deebisuu ati immoo akkum duuba kana teessee lakkooftu taa'e lakka. Maal jedha iddoon kun? Lafa kaaree 200 mana jireenyaa magaalaa Walisoo ganda duwwaa 2 ejersa kan inni naa mallatteessa. Qabeenya. Lafa qonnaa jedha. Barreeffama sitti maxxansa qofa. Konkolaataa jedha laddoo. Yaa abbaa kootiitti dargabuu baadhaan godha qaa. Laddoo qeensi koo jiru kana. Konkolaataa jedheetti. Konkolaataa yookiin iskaaveetar jedhee kan qabu naa barreesse jechuudha. Yoo ta'u kan durbee Maartaatiif mallatteeffame jira gaa Maartaa waasitti maxxansa dubbisa ala mana jireenyaa duwwaa 2 lakkoofsa isaa faana jira kan makiinas lakkoofsa duwwaa jira kan manaas manni kunis duwwaa 2 ejersa mana jireenyaa kaaree 200. Eenyudhaan jira? Fayyisaa naa mallatteessa. Eenyu na fuudha? Fayyisaa. Eenyu fuudhe? Maartaa. Ani isa kana rachi. Isa kana ijoomee cabsituun ollaa guuyyeedhaa kan jedhani dhugaadha Kiristoosiin. Kaartaan immoo jira gasitti fuudhuufani malee. Manni kun maqaa Fayyisaatiif anaa taa'ee jira. Naannoon kuni riil isteetii haa ta'u jedhaniiti kaartaa duraanii dhiisanii haaraa baasan. Riil isteet jechuun manoota wal fakkaatan magaalaa bareeddudha iddoon kun. Kanaaf waggaa kana haaromsine maqaa koo faana jechuudha. Bakka kaartaa haaraa baasan. Inni duraas jira isumarraas deebisanii jechuudha. Kanaafi akkuma argaa jirta laddoo kana jira. Lafa kaaree 200 mana jireenyaa duwwaa 2. Duwwaa 2 iddoon kun ejersa jedhama iddoon kun. Warri dhufanii argan ijoolleen alaa dhufan arganii jiru jechuudha. Eenyuun mallatteessee kana anaaf mallatteessee Fayyisaan kana gaafa guyyaa cidhaa 2015 ji'a jaaffaa keessa kunooti guyyaan. Isarraa kaaneeti immoo kun yoon hojjetamee nuu kennama kan gaa'ilaati kuni jechuudha. Hundi keessaan hin beektu kabajaa fi duudhaa kan qabu. Aadaa biyya keenyaan beektu gaafa sargii kennan dubara otoo kun hin mallatteeffame meeqa qabeenyi kee fidiis jedhanii. Lakkoofsi manaa sirra jira, lakkoofsi makiinaa sirra jira, wanti hunduu jechuudha. Kanaaf yenee hit ani jechuudha. Nas hin guddiftu.
na sinxinneessitu. Ani immoo iddoon hin jirre amma xurii qeensaatti hin dabalu. Kiristoos misikiree kooti miidiyaadha jedhee. Lemin hiyoote እኮ ነው hiyoote ግልጽ noorre alfaallo. Kanaafi ani mana namaa keessas hin jiru kan kooti kun. Faayisaan anaaf amma abbaa manaa kooti. Qabeenya abbaa manaa kooti koo jechuudha. Yoo dhukkubsadde qabsiifnee deemee ittiin qabeenyu jedhaa jechuudha. Kanaafi taratii kee iddoo fiddee karaatti rakkina kee chiggirii kee karaatti baatoo dhabdee rakkannaan makaraa nyaannaan koomantii karaa kana dhalaasiin abaaruula argadhaa jettee kana naa barreessite. Ani haadha sin qabu abbaa sin qabu. Innis haadha sin qabu abbaa sin qabu nuti. Nuti abbaa taaqaallesh. Nuti nama wal madaale. Wanti wal xun karaa abbaa karaa aboon karaa minaamin karaa እግዚአብሔርን waliin xun yoo waliin mararsiifanne malee karaa sana. Innis hin qabu haadha sabbaas. Anis hin qabu haadha sabbaas. Dhaalman isaan irraa argannellee yookiin gaafa sargi namaa kennu ani nu biran jiru. Ani kan obboleessatiin jiraate sin beeku nooti. Sinitti qabeemti ree? Waan nagachuun qabu ishiin garuu ani seenaa isa kana maara akkattatoo kan isaanii ta'e. Yoo kenneef obboleessa yoo rigii jiraate obboleessa. Maal lagate ana taarikii keessa bara dulloomtee ati asitti haftee iddoo edeemtee min hagabbaan seenaa isa dur beektu. Hirigii kan waliin qaban wayoo jiraate. Hirigii iddoo biraa wayoo jiraate kan waliin qaban. Isaa laattee yoo shakkiite ani maal lagalchi. Kanam isaanis immoo haa ta'u minaa gabbaash maa qannaata. Obboleessa guddisa durattuuyyuu. Obboleessaa kennaa durattuu qabaate waan dhaa ulfaatu. Obboleessoo qabaate obboleettiidhaaf wabii ta'a. Min chiggiraalle. Mana namaa keessuu dhiifnee kan obboleessatti galle min chiggiraalle. Maa haarte maa naa barreette kana keessa. Maaltu si gubee kana keessa? Maaltu si gubee kana naa barreessiti? Maal goota gasharra isa dhadhanam kun? Ani kan hin beeku kana. 2015 dhufe minaa gabbaayisa sana dura. Kan hin beeku kana. Namni duruu kan nama barreessaa hin barreessu. Kan isaa barreesse. Kaartaas nan baasoo barbaadde. Nurka jiranu. Mana namaa keessa hin jiraadhes immoo ixii fi akkanaa lamaan qaban iddoo biraati. Dirqamachi keessa jiraadhes kuskusee kanaa sitti agarsiisuun qaba. An daawwattoota kootii jedheen kanaayyuu gadi baase. Sii jedhee miti. Ati duubuma kana kushiinaatiin nama dhaggeeffadhu kushiinaadha. Sin beeka si seeraan sirra ga'ee sin jedhe bara. Gin yaada achitti barreesse tarii daawwattoon kallattiidhaan waan laalaniifan isaanii jedhee si barreesse jechuudha. Kana gadi fuudhee jechuudha. Obboleettii koo bunduumee kee kotkotaa maa dagaa nyaatta. Nagaadhaan gadi iddoo jirtu bilbila nama meeqaa fuutee koomantiin barreessini. Maa makaraa nyaattaa noo kun akkaataa jiraadhu na argitaan. Atachi makaraa keenyaa. Cinqii keenyaa. Maaltu si gate kansa? Maaltu waa'ee obboloota lamaanii haasa'e siin jedhe? Maal si galchi? Waa'ee mana kanaa namni haasa'e hin jiru. Maal si galchi? Beektoo qabeenya kan eenyu akka ta'e akkamitti akka ta'e maaltu akka jiru akkamitti akka jiraatu ana mana kootoo beeka. Jireenya koo jiraachaa jirtaa jechuudha. Orfaa jirtaa jechuudha. Hin dadhabdee jechuudha. Waan gootu dhabnaan mee koomantii sana barreesse karaa ittiin seentu dhabnaan karaa ittiin na tuqxu dhabnaan. Beekaan riippileesii gochaa dhufe bara siifaa galu sirrii ta'e. Ansilayyuu piraankiin hojjedhaa. Qoreen laala jedhee beekaa jechuudha. Maal goota gaarra isa dhaqxa? Yishamma isa dhaqxa. Maal goota? Eessatti qaanoftam? Nuti duwwaa lama keessaa lama hin qabnu. Hunoonni tokko asirra jira. Kana jechuun ana jechuudha. Okay? Kana jechuun ana kan barreeffame jechuudha. Huno maartaa jedha laasir. Maartaa tarrafa. Okay? Fi dargaggoo fayyisaa lachiisaa. Gadi bu'ee gaddoo kana hunoo qabeenya jira. Min taa'ame caallesh.
kisaaraa galu. Kaname kisaaraa galu nagadanii kisaaraa galu jechuun galee tsat. Yookaan galii waan ta'e maal gootaa miti. Yaadaachitti duute kana yaaddoo kanaa duute. Yaaddoo warra Fayyisaa to'achuutti duute mana walitti dabarsan. Ka warra keetii to'adhu dhaqee. Ani dhaalmarree ilma koo gaafa fuudhee jedhanii dhaalmarree kennan hin jiru maaliif warri jiranis hin jedhe bara. Kan koos hin jiran ilaa mucaa koo dubaraatii ani naa masqalaa namaa kennu akka oduudhaa biyya keenyatti isaa fagoo hin beeku. Isa keenyatti amma gaafa masqala galu waa namaa kenna. Abbaan gaarii yoo qabaate yookiin lafa qotatan namaa kenna yookiin horii namaa kenna. Karaa isaa immoo lafa namaa kenna. ግን እንቀም ነው የምትላችሁ ሰናስ እንበርባንን ከጀል ገሩኒ ዋን ሆራቴ ሲራና አካል ዋናን ሆራ ደሞ ቤካን ነርከጅራ ዋንተ ደሞ ዱበርቲ ደስ ዮም በረሰ ፊሰን ጋይ ላፍን ኡፌ መለን ቀበኛ ፋንንታ አትግን ቱም ኩስ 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 ውሻ ምን ነማሴንት ቤቱ አካና ዱራ መሴትሜ ዱበርቲ ሃነን ቃዳደቴ ሂዳቴች ኬስ ሰሬን መነጋሪ ኦልሴንቴ ጂክሲቲ ሲኒጀ ani bari jojo malen dubbadhu lamma kan argadhe qaayette dhufte barreessu dhufte beetin ishidha fi kan eessa senta gaamma kan eessa sentam moo barreeffama miti jechuuf la barreeffama hubadhu sirriit kun ela kun maal jedhe ati waan biraatiif bocha la konkolaataa ala iddoon godhe kun barreeffamni konkolaataa jedha konkolaataa Asamim di. Oh, isa mana jireenya irratti laddoon kun lafa qonnaa dhalan kun inni kun seeran gingalabbata maqobe isa mana jireenyaa jedhu malee. Ministirii siibita. Kan biyya keenyaa malee sitti mul'atu. Gaafa galte batta. Bilaasha galte. Ciao. Rooba Itoophiyaa keessa warra kufeedhaati. Maaliif warra too surreen keetiin okiumaa jalaan qabaanne dhoqee keessatti bajja darsinnaarraa galbatamte. Ati sana taate deebite. Rooba Itoophiyaan beektatu. Innaarraa gadee fa'ideeman kufnaan darsi fuulatti misxirri Ciao. Kanarra naasa'a. Ani kabajamtoota hordoftoota koofin akka xusxusee yaa komantii sana ilaalanii yaadan taane barreessu isa jedhu kani malee አይቆ ተከዶን ታያት ምለደም በኩ ክርስቶስን አልፈልግም በቃ ህይወቴንና እምነቴን እያከበርኩ መሞት ፈልጋለሁ እኔ ከዚህ ምድር ሌላ ምንም አልፈልግም እግዚአብሔር ምስክሬን ጋዋ ቀዱበቹፍ ብዬ ለፈረት የውማ ከነበሩ ቀብዳኒ ህይወቴን በቃ ጠብቄ ብችል እኔ በራሴ ብችል አመን ትጅራዱ ፊ አመን ገውሰነ ኖርማሊ ፊ እምነቲ ኮ ኖርማሊ ቀበደዱ እንበርባል ራስ እንቅጭ ራስ እንደበል መጫፋ ቁልቁሉ ፉለን እንዱብፍነ ዱብሰ ደም ቤከ ኤለለቡን ከው ፉለን ዱብሰ ገሩ እንዱብፍነ ጀቹን በርባዱ በቃ አቲ እምነቲ ምትናና ያመለ ፉለን እንቤክነሞ ስለን እምነቲ ቀባደ ቤከንጀ jireenyas immoo waan ittiin jiraanne jiraadhe hin jiru. Waan ittiin jiraachaa jiru immoo hin jiraanne hin jiru. Si galee? Kanaafi maal qabdaan mamma keetti baay'ee jetteetime maal qabda? Kan saarraayuu immoo ani qaba baay'ee kan itti bahee dhugaadhaan waraqata kana dura agarsiiseera ijoolleetti yaw lafti kaartaa qabu minaamin bayeessa jedhee haasa'eera. Kan koisum ani kireeffadhe 200 taatu 100 taatu birrii fudhachaa jira jedhan. Iddoon lachuu mana qaba, manan qaba, naman qaba, dhaalman qaban kan abbaa kootiin tunitti dirranne Kiristoos eebbifama. Innis akkasuma nama of danda'e sobaan mee jiraachaa jiru ani fakkeessa jiraachaa jiru. Innis nama of danda'e nama ofiisaa of jiraatu nama dhaalmaa warra isaa qabu bakka nuti lachuu nama equal nama maatiin qabu anis innis nama humnaan hojjetee jiraatu dhanni anis nama xiinxalee dubbatee
of danda'u hojjetee jiraatudha. Nama gaala kabajaan dhaabbateedha. Tokko shaammaa keessaa tokko qorqorroo jala nama walitti ka'ee miti. Kibriidhaan jechuudha. Kanaaf si deebise. Kanaaf hordoftoota koo yaada qabdannaa barreessaa. Gaafii qabdannaa gaafadhaa. Haadha eebboollee dhaqaa jajjabeessaa. Viidiyoo hojjettu kamu. Teessanii ilaaltanii dirqama isinitti fudhatameedha. Eenyuun jedhina. Kun hunduu kan dhufe haadha eebboo irratti piraankii hojjedheedha. Dhaqaatii jabeessaa. Dhugaa dubbachuuf naan laalinaana viidiyoo. Dhaqaati viidiyoo ishiin isinitti tolees isinitti hin tollees hojjette sana saaqaa bilbilacha adeema. Yaada daawwatamee xumurama wanti sun jechuudha. Ishiidha gaariidha. Anamma Waaqayyoon haa eebbifamu. Mucaan kun naa guddate mana oolmaallee kaayee yookiin manatti nama qaxareen hojii deema. Hojiin hojjedhee fida. Isheenoo waan haa eebbifamu isaan kaan nagaadha. Mucaa tokkittii sana immoo Kiristoos yeroo tokko tokko wayin qoree nama laala waan ta'eef amma gaafa guyyaan gahutti qoree laalee dandeettii ishii obsa ishii ilaaluu barbaade gargaarsa immoo guyyaa tokko bara dhumaa bara dadhabbii ishii irigii burqisiisuuf ka'ee kana godhe har'a mana akka teessu namni mana taa'u Itoophiyaa keessatti dubartiin baxxaan hin tuqamte jechuudha. Nuti waggaa tokkoof lama daa'imatti nafaan barsiisii qayyaru amma siqi. Isheen garuu waggaa mar'aaf 8 gahaa jirti. Kana boodas akkasumatti itti fufa guyyaa amma Waaqayyoon irraa kaasutti mucayyoo sana Waaqayyoon yaadatutti jechuudha. Hundumaa kan danda'u Waaqayyoodha. Nama isin dhaxxanii viidiyoo kana laaltanii paambarsiidha. Isaayyuu miti. Sabiskiraabiin waggaa 4tti 15,000 jechuun iski. ስላዛን ኩኖ ይሄን ነገር መስራት የፈለኩት እግዚአብሔር ጎዳፍ ዮኪ ደቃላላ ምናምን አፊኒቲ ግን ቆሬላ ለስኪ ነው ማየለ ዋንት ተይና ካስ ይስናምኒ ሰብስክራይብ ኩማ ኩዳሻ ሺዳ ዱአኒ ኦኪ ግማሻ ሳሲን ከደተ ሲንት ቦአማለ ሞ ሲኒ ሰከሲ እንደንደሰ ራካ ደቂንቂና የኔ ሚማን አከና ጎዳኑ ቪውን kumni shani laala. Garuu ogummaa yaada burqisiisanii yoo isin gadhiisan nama 250. Nama gaafin akka malee yaada sirrii ibsee namni 500 laala. Gaafan bunan guyyaan daffisu har'a laa bunan daffise kumni tokko laala. Lemin ijoolleen engadda haati fabbaati barbaaduu dhuftee haatittiin sun nuyi ijoolleen jedhanii dhaqanii nan fakkaanne jetteeniiti su ijoollee sana qirgoote guyyaa tokko sabiskiraabiin 80 guyyaa tokkoon har'a 100 waan ta'e qaqqaban ijoolleen sun viidiyoo 3 hojjetan 3 nan laalaani waan ilaaluufan kanaasaa garuu ateebbo viidiyoo 1000 hojjeta 1000 jechuun herreegame ያዛዝናል kanuma yu adebbo xupxayyu anu sinin taazaba dhugaa dubbachuuf iddoo kanatti sinin taazaba Kiristoosin nama kudhanii toto shar gootani namni tokko keessaa subscribe godhuufi yeroo immoo viidiyoo sana laalan namni lama like godhee biran darbu like sun nama biraa biran naa qaqqabe guddatte nama taate mana teessee hoo bashannante min chikkiraalleechise maarrakkoo qaba yoo gargaaramte marrakkoo qaba daayiparii mucaashiitii ofirraa buutee hoo bitta yaaddoo malee. Otoo kan ji'aan dhumin kan ji'aa dabaltee bitte marrakkoo qaba kunoo ijoolleen fanqaraaran buttaa jiraadha wayyaa anarra 400,500 viyuun 500 sabiskiraabiin 500 yatambiin galtee waggaa 3 kana saaqxeef har'a ijoolleen waggaa 2 keessatti amman. Maal taphachaa jiru dargaggeessa hammatanii asutaalanii jechuutaaleen walirratti hojjetan malee waan adda maal hojjetanii tachi qaqqabsiiftan. Waan amaariif hiikaa isaan beekni dhaggeeffatu teessanii isuma akshinii isaan godhan. Ilaala. Yaadum kana ibsachuu barbaadee ta'an akkanas hin godhe malee haatee eebbotuyyuu barbaaddee miti. Warri immoo seentanii piraankiidhaa nuun jettanii bilbilaan na dubbiftan baay'een keessa hin jirtu turte. Lakkisiniin jedhe maaliif? Baay'ee keessaniin piraank dhedhee walumaa galatti nama piraank godha skii
maartan kalee sun akkamii maakan gooti haa jedhan immoo yaada naa laatu moo jedheetumaan. Garuu baay'ee isin dinqisiifadha warra keessa galtanii na dubbistan. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaafi amma jirru walaa gargaaru. Anillee waayifaayi kan waggaa cufadhee deengaddan guutee viidiyoo guyyaa lamaan kanan hojjanne guuteen jira. Bakka kanum waayifaayi illee adandeessu. Kanum daayiparii illee adandeessu. Maal rakkoo qaba yoo laaltan. Zim jettee isin hin mararin yoo laaltan. Bilbila 2-3 baannee deemna. Yoo saaqnee gadhiisne maal rakkoo qaba. Saaqnee achi keenya hojjannee shintireetiin dhidhee dhufna. Viidiyoon sun daawwatame yeroo qabdan isa dhiistu laalu. Maaliif duraan taphatame rakkoon qabaati laaluun teesse. Kana bar wal gargaarsi. Kana gargaarummaan